Akka mul'atan kabajamtoota daawwattoota keenyaa Oromiyaa News Network irraa oduun isinitti hima oduu waliidhaan badhaatu takkalaati. Mootummaan Oromiyaa sirreeffamoota seeraa 3,600 caalaniif dhiifama taasisuun dhagahame. Pirezidaantiin Oromiyaa Obbo Shimallis Abdiisaa heera mootummaa irratti hundaa'uun sirreeffamoota 3,611tiif dhiifama taasisaniiru. Dhiifamni kan taasifamee fi seera naannichaa keewwata 52 muraasa 3 fi 1 irratti hundaa'eetidha. Warri dhiifamni godhamee fi namoota yakkaan himatamanii irratti murtaa'ee mana amala sirreessaa keessa jiranii akka ta'e hoogganaan biiroo abbaa alangaa waliigalaa Oromiyaa Obbo Guyyoo Waariyoo babeeffachuun OBN afaan Oromootu gabaase. Warra dhiifamni godhamee fi keessaa dhiirri 3,364 dubartoonni 243 dha jedhameera. Erga jijjiiramni dhufee jedhameeti mootummaan Oromiyaa hidhamtootaaf dhiifama yoggaa taasisu inni kun isa jalqabaa ta'uusaati. Godina Arsii dhiyaa aanaa Dodolaatti kaleessa rooba cabbii fi bubbee wal makee roobeen beelladoonni 19 du'an. Godina Arsii lixaa aanaa Dodolaa rooba yandoon kaleessa roobee midhaanii fi beelladarra miidhaa guddaa gaheera. Obomboleettii cabbii fi bubbee wal makee walitti fufinsaan sa'aatii tokkoof roobeen loon 18 fi farda tokko yoo ajjeesu midhaan garaagaraa ooyiruu hektaara 250 irratti faca'ee ture akka mancaase waajjirri kominikeeshinii aanaa Dodolaatu ibse. Biqiltuun mukaa kan lafa hektaara 12 irra jirus jijjiguutu dhagahame. Xiyyaara Itoophiyaa keessatti hokkora kaasuun kan qabaman mana murtiitti dhiyaataniiru. Poolisiin guyyaa qorannoo torbee 2 argateera. Akka lakkoofsa Gi'iiziitti hagayya 16 bara 2016 xiyyaara Finfinnee Booleetii gara Maqaleetti balali'uuf maamiltoota fe'atee ture keessatti hokkora kaasaniiru jedhamanii shakkaman namoonni 6 qabamanii hidhaa jiru. Namoonni sun qibxata kaleessaa mana murtii federaalaa olaanaatti himanni shororkeessummaa irratti banameera. Poolisiin dhimmicha qoratu dubbichi shororkeessummaan kan wal qabatu waan ta'eef guyyaa qorannoo dabalataa torbee 2 na barbaachisa jechuun kan gaafate manni murtii hayyameeraafi. Guyyaa jedhame sana xiyyaarri daandii qilleensa Itoophiyaa gara Maqaleetti ka'uuf ture tokko sababa haala qilleensaatiin ka'uu waan hin dandeenyeef hojjettoota xiyyaarichaaf qaama nageenyaan akka bu'an gaafatamnaan atakaaroon ka'ee ture. Sabaa himaa hawaasaa irratti faca'aa tureera. Poolisiin warra hokkora sanaa kaasan namoota 6dha jechuun adda baasee isaan qabee seeratti dhiyeesseera. Yohaannis Daani'el, Naatinaa'el Wandasan, Eeliyaas Dirribaa, Amaanu'eel Mawucaa, Illeenii Kinfee fi Yidiidiyaa Natsaannet warra himanni qorannoo yakkaa shororkeessummaa irratti taasifamaa jiru sanadha. Isaan keessaa namni maqaan isaa Eeliyaas Dirribaa jedhamu kanaan dura maqaa adda addaatiin yeroo hedduu yakka raawwatee kan deddeebi'ee hidhamaa ture si'a 3 du'aan akka adabamutti murtaa'ee oliyyannootiin umurii guutuutti jijjiiramee fi waggaa 17 hidhamee boodarra dhiifamaan akka hiikameeru poolisiin federaalaa har'a ibseera. Naannoo giddugala Itoophiyaa godina Silxeetti lolaan mana 900 mancaase. Giddugala Itoophiyaa godina Silxee aanaa Silxee fi Silxee Bahaa keessatti sababa rooba guddaa kaleessaatiin lolaan manneen jireenyaa 900 caalu liqimsee namoota 6,000 ol qe'eerraa akka buqqise dhagahameera. Balaa sanaatiin oomishni boqqolloo, qamadii, maangoo, paapayyaa fi bunni hektaara 1,200 irra jiru hundi manca'uu hoogganaan kominikeeshinii godina Silxee Obbo Saalii Hasan himaniiru. Kanaan dura wayita bokkaan godinicha keessatti roobu lolaan aanaa Marqoo keessa bahee Oromiyaa magaalaa Maqii darbee haroo baatutti kan makamaa ture amma garuu hidhaan jal'isii aanaa Marqoo keessatti ijaaramee cirrachaan waan guutameef hawaasa naannichaa balaa hamaaf akka saaxiledha kan eerame. Torban 2 duras balaa lolaa ganduma kana keessatti qaqqabeen namoonni 1,650 qe'ee isaaniirraa buqqa'anii beelladootaa fi ooyiruu qonnaa irratti miidhaan qaqqabee akka ture kan yaadatamudha.
Masriin loltoota ishee fi meeshaalee waraanaa gara Somaaliyaatti erguun dhagahame. Waraannii fi meeshaan lolaa Ijipti kaleessa xiyyaarota lamaan fe'amanii Somaaliyaa seenaniiru. Qondaalli fi meeshaa waraanaa kan Moqaadishoo galan kun qaama karoora loltoota Gibxii 10,000 Somaaliyaatti bobbaasuuf qabame keessaa tokkodha jedhameera. Dhiyeenya kana pirezidaantiin Somaaliyaa Hassan Sheikh Mohammed gara Kaayiroo deemanii gita isaanii Abdul Fattah al-Sisi wajjin waliigaltee tumsa waraanaa waliigala waliif mallatteessuu isaanii hordofee xiyyaaronni waraanaa Masrii C-130 jedhaman lama buufata xiyyaaraa idil-addunyaa Somaaliyaa Aden Addee qubataniiru. Loltoonni gamasitti ergaman sun daangaa Somaaliyaa fi Itoophiyaa naannoo Geedoo, Hirnaa fi Baayibaakoolirraa akka bobba'an sabaa himaaleen Ijiptii gabaasaniiru. Waraanni Gibxii Somaaliyaa keessa jiraachuun haala siyaasa naannawaa gaanfa Afrikaa keessatti akkasumas dhimma marii hidha haaromsa guddicha Itoophiyaa irratti shoora tarsiimaa qabaachuu danda'a jedhameetu dubbatamaa jira. Muummichi ministeeraa Keeniyaa Komishineerummaa Afrikaaf dorgommiitti seenaniiru. Duraan muummicha ministeeraa Keeniyaa kan turan Raayilaa Odingaan kaleessa ifatti duula filadhaa eegalaniiru. Duulli isaanii komishineerii kan gamtaa Afrikaa ta'uufidha. Mootummaan Keeniyaa hoogganaa dhaaba siyaasaa mormituu kan ta'an Raayilaa Odingaa kaadhimamaa taasisee ifatti wayita dhiyeeffate sirna isaarratti pirezidaantonni kan Ugaandaa, Taanzaaniyaa fi Sudaan kibbaa dabalatee qondaalonni biyyoota biroo argamanii ture. Raayilaan yoo ani komishineera gamtichaa ta'ee filatame lammiileen Afrikaa hundi ardicha keessaa viizaa malee akka olii gad deddeeman nan taasisa jedhaniiru. Kana malees bakkicha teenyaan gufuun daldala Afrikaa keessa jiru akka maquuf xaarii nan taasisa jechuun dursanii waadaa galaniiru. Barri hojii komishineriin gamtaa Afrikaa kan amma aangoorra jiran Muusaa Faaqii muddee dhufu keessa xumurama. Gurraandhala 2025 keessa immoo gamtichi walga'ee komishinera haaraa filachuuf jira. Miilana kan bakkichaaf filatamu biyyoota Afrikaa bahaarraa ta'a. Sanaaf immoo Jibuutii, Soomaaliyaa fi Keeniyaan nama dhiyeeffataniiru. Raayilaa Odingaan mootummaa biyya isaaniitiin kaleessa ifatti bakka buufamuun duula eegalaniiru. Mormituu waan ta'aniif mootummaan biyyattii gufuu osoo isaanitti hin taane deeggaruudhaan kaadhimamaaf isaan dhiyeesse. Mootummoonni gamtoomanii ajajoota humna addaa Sudaan lama irratti qoqqobbii kaa'uuf jiraachuun dhagahame. Golli mana maree nageenyaa dhaabbata mootummoota gamtoomanii ajajoota humna addaa Sudaan lama irratti uggura kaa'uuf yaada qaba. Koreen uggura kaa'u dhaabbatichaa kan xiyyeeffateeru ajajoota humna addaa kan Jeneraal Mohammed Dagaalootiin hoogganamanii lamarrattidha. Isaanis ajajaa duula Jeneraal Osmaan Hamidii fi ajajaa waraanaa addaa Daarfur Jeneraal Abdurrahamaan Baarkaalaati. Isaan kana lamaan irraa qoqqobbii kaa'uuf koreen sagaleetti dhiyeessuuf jira. Ameerikaan lamaan kanarra uggurrii imala addunyaaf maallaqa daddabarsuu dhorkuu akka kaa'amu gaafatteetti. Koreen sun garuu uggurichi kan godhamu hundinuu yoo sagalee guutuun mirkaneessan qofaadha jechuusaa Reuters gabaaseera. Yoo kan milkaa'u ta'e mootummoonni gamtoomanii dhimma lola Sudaan keessaa kan jeneraalonni lamaan jechuun Jeneraal Abdul Fattah al-Buraanii fi Jeneraal Mohammed Dagaaloo gidduu irratti qoqqobbii kan kaa'u isa jalqabaa ta'ee galmaa'uuf jira. Dhimma niwukileer irratti Ameerikaa wajjin akka marii barbaaddu Iraan beeksisteetti. Iraan dubbii niwukileerii isheetiin wal qabatu irratti Ameerikaa wajjin mari'achuun barbaada jechaa jirti. Kana kan dubbatte immoo karaa pirezidaantii fi hoogganaa olaanaa isheetiinidha. Pirezidaantiin Iraan duraanii erga balaa xiyyaaraan du'aniiti ji'a darbe haaraa kan filaman Meesiwud Pefeshikiyaan oomisha niwukileeraa wal qabatee atakaaroo Ameerikaa fi Teheraan jidduu irratti Waashingiten waliin mari'achuu akka danda'an ibsaniiru. Ameerikaan hin amanamtu kan jedhan pirezidaantii Meesiwud ta'us mee wal agarree haa mari'annuu jedhani. Marii taasifamuuf kan dabramu hin qabne sararri diimaa jiraachuu ibsaniiru maal akka ta'e hin ibsine malee. Hoogganaan olaanaa biyyattii maanguddoon ganna 80 Ayatollah Ali
Kamaanee Ameerikaa waliin ammas marii gochuun badii qabaachuu baatellee diinarraa abdii kaachuu hin barbaachisu. Waliigalteen diina waliin karoora keenya akka milkeessuuf eeguu hin qabnu jedhaniiru. Kamiiniin kaabineen Maasuud Befishikiyaa hin amanamin jedhu Maasuud nama jijjiirama barbaadanidha jedhama. Iraan bara gaddaa pireezidaantii Baaraak Obaamaa oomisha niwukilaraa ishii irratti warra dhiyaa wajjin waliigaltee irra geessee turte. Garuu booda Doonaald Tiraamp dhufanii waliigalticha diiguun qoqqobbii haaraa irratti dabaluun kan yaadatamudha. Egaan kabajamtoota daawwattoota keenyaa oduu har'aaf qabnu kana fakkaata. Turtii gaarii.